Oduu ammeessin dhageessifna dursan gafoota oduutiin eegalla. Rogeessi siyaasa Oromoo tokko kan durii caalaa dhaabbileen siyaasaa fi hawaasni Oromoo yeroon tokkummaan dhaabbatuu qabu amma jedhan. Suudaan magaalaa Omdurmaanitti namoota boolla awwaala qotaniif yaamichi godhame. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii tarkaanfii naannoo Amaaraatti gaggeeffamu kan walgituu ta'uu qaba jechuudhaan mootummaa Itoophiyaa akeekkachiise. Bal'ina oduu kanaa akka ittaanutti dhiyeessina. Rogeessi siyaasa Oromoo obbo Jawaar Mohaammed Oromoon tokkummaa yoo hin dhaabbanne aarsaa guddaaf kaffaluuf deema jechuudhaan fuula miidiyaa hawaasa isaaniitiin barreessan. Akka rogeessi kun jedhetti Oromoon tokkummaan dhaabbatee diina isaa waloo yoo hin qolanne aarsaa hin malle kaffalus danda'a jechuudhaan dubbatan. Itti dabaluunis aadaa siyaasa Oromoo kanaan dura turerraa muuxannoo fudhachuun wal dhiibuu irra waliin dhiibuu yaada filannoof hin dhiyaanne ta'uu beekne egeree warra ekeraa faarsota aangoo qofa jechuun tuffachuun aarsaa malle akka nu kaffalchiisu hubachuu qabna jechuudhaanis dubbataniiru. Kanaaf atakaroo siyaasa nu gidduutti uumame ardaa araaraa barbaaduun qeekenna sirnaan eeggachuu utubaa tokkummaa diigamaa dhufee deebisnee dhaabuu ilaalcha gandummaa nu kokkooduu irratti qabsaa'u mooraa injifannoo seenuuf of qopheessuu qaba jechuudhaanis dhaamaniiru. Dhumarrattis injifannoo dhiiga qeerroo lolaamnee lafee kumaatamootaan itti caccabe yaadachuudhaan xiiqii sanaan galma dhugaaf hojjechuu qabna jechuudhaanis dhaamaniiru. Oduu biyya alaatiin immoo walitti bu'iinsi Suudaan ji'ootaaf ture gara wal waraana siviilitti ce'a jechuudhaan sodaatame. Magaalaa Suudaan Omdurmaanii guyyaa 3 darbaa waraana humna dafee qaqqabaa biyyattii fi raayyaa ittisa biyyaa gidduu gaggeeffamaa jiruun haleellaawwan qilleensa iddoo fi waraana hamaa keessummeessaa kan jirtu ta'uun barame. Akka gabaasni bahaa jiran agarsiisanitti haleellaa boombii xiyyaaraa akkasumas rasaasa humna lafoo jiruun lammiileen nagaa hedduu ajjeefamaa jiraachuunis eerameera. Gabaasaaleen tokko tokko ibila darbe waraanichi erga jala qabee as waraanni akkaan hamaan hin mul'anne jechuudhaanis dubbatan. Waraanni biyyaalessaa kan humna dafee qaqqabaa biyyattii Omdurmaan keessaa baasuuf lola boombii xiyyaaraan darbatuu fi humna lafoon haleela raawwachaa jiraachuus barameera. Waraanni biyyaalessaa riqicha murteessaa laga Naayil magaalaa Omdurmaanii fi Kaartuum wal qunnamsiisu humna raayyaa ittisa biyyaa irraa fudhachuudhaaf yaalii taasisuun injifannoo argachuus beeksise. Oduu addaatiin immoo waraanni fuullee raayyaa ittisa biyyaa fi finxaalii naannoo gidduu gaggeeffamaa jiru waraana addunyaa isa gabaabaa jedhamuudhaan Aljeeziraan gabaase. Kanuma biroo godhachuun waraanni kun kan gaggeeffamaa jiru humna raayyaa ittisa biyyaa fi faannoo finxaaleeyyii gidduu waan ta'eef mootummaan yeroo opereeshinii gaggeessu of eeggannoo fi mirga namummaa akkaataa hin sarbineen ta'uu qaba jechuudhaan mootummoonni gamtooman akeekkachiisan. Kanuma bu'uura godhachuun waraanni finxaalii faannoo jedhama magaalota miidiyaalee hawaasaatiin to'achuu ibsaa turan gadi dhiisuun kanneen baqatan lubbuu isaanii oolfachuuf akka ta'es dubbataniiru. Qajeelchi Iizii labsii yeroo muddamaa hojiin itti aanu ergamtoota garee kanneen ta'an irratti olaantummaa heeraa mirkaneessuu fi boolla isaan seenan seenuun seeratti kan dhiyeessinu ta'a jechuudhaan dubbataniiru. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya oduun ammaaf qaban kan hangammaa caqaftanii hanga odeeffannoo birootti walitti deebinutti kiila lixaa isiniin jenna.